yo yada wototaf dagge foto ta kan kesho nagan waqayyo ararif ayyan waqayyo bakuma sinjirtenet sini babayatu kunni saganta kan kesho ti qoppe sekane sembrango an makan ki abtamu lamuti saganta kan kesho ke setti ke summota sini qabanne dumnu ke saharana mugudda oromon qabuto konni sini brode du vera asrajuru luba doctor gammachisi biyeturani garbiya ragar atlanta du fani amma atlanta ran skype razni du bizajira doctor gammachis bagana ganuftan gamakan kesho ti sini sun fadda gwabta mun bayin singalata fadda kanke sho wajito jattu sunandi kibadda ulfada doctor ega biyetur tan yamref gara atlanta tigaltani barrefa ma singalata kistan to kwargera atlanta na kamitti isnege yaro biyedem tan yaro acci aduftan kan baye waqaf lafa yeron deme sochini kwar watre kararras kon kodata ba etre airport is namne group utre yeroon deebi'e garuu bima onaa ta'etu na eege namni baay'eenis karaarra hin jiru konkolaataan karaarra hin jiru piikcharii isaa feesbuukii koorratti gadhiiseera akkasumas immoo gabanatti galuunis hin danda'amu ammayyuu kwaarantiinii keessa hin jira guyyaa 14 fi dhufanii konkolaataadhuma naagatanii deeman maatiin koo dhukkuma kootiin oofee galee ergasii beezmantii keessa gabanni naa qophaa'ee achi keessa taa'an jira guyyaa 14 bagana ga dufta me doctor hala biye ke nyake sa ture ga ro ture fi as gafa duftani ilaltan waye dukku ba corona kana wajjuwal kabacci se wanta biyetti ilaltan fi as ilaltan kun ummata ke nya fi akasuma se momo tuma biye ke nya fo rabiye ke nya jira ni fi mal da bar se to me waye dukku ba corona ka ratti biye ke sa tisiga am te amma hunni biya dan da uya da ma jira mutumani si ummani si manni amantaasi mannoonni barnootaas hundumtuu hamma danda'u wal gargaaraa jira gargaarsas bu'uuraa jiru yaaddoo guddaatu jira biyya keessa keessumaa sababii kanaatii fi dinagdeen biyyichaa waan miidhamee jiruuf namoonni beela irratti kufuu danda'u rakkina irratti kufuu danda'u waan nyaatamu waan dhugamu haala jireenyaa namoonni baay'een hojiidha ba'anii waan jiranii fi kanarratti rakkina baay'eetu jira. Kanarratti egaa sochii baay'eetu jira namoonni of eeggannaa irratti baay'een dhiphisiifadha biyya keessas amma humna isaanii namoonni of eeggannaa baay'ee godhaa jiru haa ta'u iyyuu malee hawaasummaanii fi jireenyi biyya sana keessa jiru aadaan biyya sana keessa jiru amantaan biyya sana keessa jiru salphaa miti sooshaal distansiing isa jedhamu qulqullummaa eeguudhaa fi meeshaalee qulqullummaa bishaan saamunaa jedhachuu argamtee irratti baay'ee dhiyeessii irratti rakkinatu jira. Haa ta'u iyyuu malee egaa amma miidiyaan hundumtuutti duulaa jira karaarras iddoo adda addaatti duula baay'een arge yaalii baay'een arge haa ta'u iyyuu malee namoonni ammayyuu sana bira darbanii lafa gabaatti lafa amantaatti ammayyuu waluma keessa deemu kanarraa of qusachuun immoo baay'ee barbaachisaadha keessumaa erga achii as ka'ee namni lama du'ee naasuu guddaa fideera gaasuu biyya keessatti. Hedduu galatoomaa dooktar meeqa biraammoo. Yeroo darbe miidiyaa keessattis isin ilaalaa turre soomaaf sagadaan guyyaa 21 fuula waaqayyoo turtanii yeroo sana soomaaf sagada namni fuula waaqayyoo dura turu gaaffii wayii qaba gaaffiin keessan waaqayyoo fuulduratti dhiyeessitan sun deebii argateera deebiinsaa yoo kan uummataa ta'es maal maalfaa ture. Argachuu jalqabeera malee dhuunfumaatti deebiin arganne tokkoffaa kanan soomaaf sagada labsee. Haaluma saba keenyaatu baay'ee garaa na raasee haala biyya keenya keessa jirutu baay'ee na yaaddesse Oromiyaa keessattis haa ta'u gara lixaa gara kibbaa Oromiyaa keessa sochii jiru waliigaltee dhabamu dhaabota siyaasaa fi hooggantoota Oromoo gidduu jiru akkasumas immoo hiyyuma saba keenyarraa adeemuu dadhabe rakkina hidhaa boo'icha gadadoo saba keenyarraa adeemuu dadhabe kanatu. Baay'ee sammuu kootti ulfaatee namootattis dubbannee dadhabee hooggantootattis dhiyyadhee dadhabee beektota hiriyoota firoota beeku hundumaattis dhiyyadhee dadhabeen mee gara waaqayyooti iyyuu wayyaa kan jedhuunan guyyaa 21 gara waaqayyootti soomaaf sagada labse achirrattis baay'ee kanan galateeffadhu nama baay'ee keessumaa harmootiin oromiyaa keessa jiranii fi biyya oromaa keessa jiran baay'een hojii dhufanii waaqayyoon kadhatanii. Egaa waaqayyo deebiin nu deebisuu jalqabeera. Maqaan isaa ulfaatu
kabra garade ingada presidentina no romia ojin gara imala wallagadiya wallaga kesa de ma batani waydu mahala negenya acci jiro jiwol qabate wallaga irgi demtani am wogami qafa kesa demtani debitani wallaga ergan ethiopia na be ergar wogga digdama oliti gara wogga digdami lamata gara ethiopia tidibu barba dutre tasmayu garu ergan ethiopia tidibu garbuya wogga kudan duran ethiopia tidibu tikae wallaga bayen nakunture garu utu rakini gurgudan warani gurgudan ka indurani waqiyo gara na jyotis gara dambilolottis gara na qamtetis na ergetu achiratis abdiyu gurgudadu baddentu sana bodde ga gara wogga afurita kana bodde nde belakega tole maltu singamachi se rawol lagaratan mo maltu singaddisi se halli jirenya ummata ega yaro era fi wallagge kurra kinara ture bilbilli inture internetetini sinture misominture nage nagan qabuture nadannon suna kakkejrutti me wan tajjeb denra wan singamachi se wan sintindolles daga kanandra kuman dengata media dadarat ke suma ltv ratis beti ojin evangelika ratis mohar ratis ifse wallaman argi wallaman kubadde gadda gadi fago dangan qamne fi ardi kana lamat natmulate gaddi gadi fago natmulate akmana chrat ifse yuma biyasana kese juru yaddo soda shororka boich abdi kutanna fachaw ummata buqaw baqachu tabachu fi rakachu musoma kana unduman arge kana bayin gadde dabidollo najo naqant shambu rogudru bako kana kesana deme arge namon gurguddonni nagadonni bektonni barsisonni hakimonni biyasana kesa godanani baqatani biyisun hiwatti rakkinatti kufen arge yaro nakesi telefonni juture communication juru biyisun kukkana kesa jira hala kana gafan argu kunumuntu nanno sanaf wammanuti ummanni sun ummata qabsa ummata waqayyittamanu ummata dhugaajaallatu ummata beekumsaaf barnoota jaallatu haala akkasii keessatti kufee arguu kottin baay'ee gadde ummata sana dhaqee jakootinan arge garuu kanan dhaqee akka nama siyaasaatti yookiin akka nama waraanaatti yookiin akka nama biyya bulchuutti otoo hin taane akka beekaa tokkotti otoo hin taane akka nama waaqayyoon kadhatu akka luba tokkotti ilaaluudhaaf dhaga'uudhaaf miila kootiin irra jechuudhaaf waan sabni sun keessa jirus immoo ilaalee argee ija kootiin dhugaa ba'ee deebi'uudhaaf an dhaqee innis naa milkaa'eera waaqayyoon kadhadheera ummata sana dhaggeeffadheera bira siqee taa'ee wajjiniin haasa'uu yaaleera lubootaaf jaarsolii magaalaa magaalaatti kana argeera karaa kan biraa ammoo utuu haalli mijaa'ee fi utuu araarri bu'ee fi utuu nagaan bu'ee fi utuu karaanii fi karoorri siyaasaa qajeelee fi ummanni sun akka xiyyaara lafarraa ka'u humna guddaadhaan samitti asii ol dinagdeedhaan beekumaan hawaasummaadhaan siyaasaan aartiidhaan guddachuudhaaf hammam qophaa'aadhaafi hammaanni jiru jakootiin argee kana lamaan kunatti mul'ate gadda gadi fagoodhaafi abdii daangaan qabne. Hedduu galatooma seenaa baay'ee sinirraa baranne waan kanaan dura dhageenyeen beennusi. Interviewlee isin goggootan daddaarratti TV Mo'aa TV irratti si argeera. Baay'ee itti gammanne waan baay'ee irraa baranne doktor garuu namoonni tokko tokko komii isinirraa qabu yeroo uummati kun dukkana keessa ture yeroo bilbilli irraa cite yeroo namni du'aa ture neetworkiin bilbilli irraa badee doktor hin dubbanne amma eessaa ba'anii reef dubbatan jedhanii warra isin komatantu jira warra kana deebii maal qabduuf? Jechuun wallaansootii fi yaaliin mannaaguun waan adda addaa wanti hundumtuu waltajjii irratti addabaabayii irratti wanta ta'u miti. Wanti hundumtuu karaa qabaa karoora qabaa akkaataa qabaa
kanaf an karan dende fi halan dende ni takarra of kusatembe as to kacho achi to kacho namota motuma ke sejiran namota murmito ta an namota dure siyasa ke sejiran khara media khara diplomacy khara hari wadada ipa gochu kacho gorsu yada kenura guyato ko kusatembe nukuni waga shanan jaan darbe fi indirectly one and the untuma nangota garpudo bratis nangota garu akatani tinojje approaching kanko bani media rat dubachu adachu yokimo speech and the dakenu barifama the da social media rat gadi soton tani hariro rat relationship itinaman relationship kunamti ummatani namota angor jrani satahu namota murmi rajrani si karadanda ami ibu karadudu ba ibu wiyato ko sembe isakana waqaf senad af divna waqaf senan dalimba sa indubata wiyato ko raw kusade chalisembe ku umarati gagafa waqi waltajit mo bawu fidmo waltajit ba akagana di approaching ko male wiyato ko raw kusembe ku namotan be ku unduma angawata gudda biya gege sanirra kase amma regional leaders kasumasi mo political leaders activists namota mbe kunduma waltaji media mjisu karadu ba iku wachi hasu walgayi fitu namota walikti kutu ararsu yanu walu wachi su yanu kadachu iku isakana garabu dekti hafe mbe ku kana mojitature edu gala toma doktor karuma wajjuwal kabachise walitti dufeenyi keessa muummicha ministeeraa wajjini baay'ee hiriyaa akka turtanidha argaa turre yeroo isaan gara masaraa mootummaa minilik sana deemanis waliin turtan piikchara agarreerra booddana kana garuu waldhabiinsatu isaan gidduutti uumame doktor gammachiisiyyuu akka masaraa mootummaan seenne dhorkamanii turanii isiniin jechaa turan kunis egaa waanuma sooshaal miidiyaa irraa haasa'amuun isin gaggaafadde kun ammam dhugaadha. Social media kuri ga wanu ba e be ka wan ba e dubata akuma atu jette sadarka ango tier ga san fani tun tane almost wa ga sadde sagal dura ka se wal bekna bai wal tsikna amanti alisi o bulumma alisi her yumma alisi baragam machus barrakinas bai e wal tinin da barsini asgeni yaron duma yadi kenya to komiti yaron duma mo yadi kenya gara gara biti yaro to ko to ak ka gara kenya to lit ipsina ak kenya ipsina male wani ditu asinsento achinsento kana litu sana litu wanda kasinjuru garo yaro yadi kenya to kontani jira yaro ti wal mormu jira yaro ti ni wal dega rus jira yaro itti walii gallus jira yeroo itti waliin gallus jira isa kana immoo walii ibsina. Ulfaadha doktor daawwattootaaf dhaggeeffattoota kan keessa'u keessummaan keenyaarraa luba doktor gammachiisi waa'ee dhuma haala biyya keenyaarratti waa'ee dhuunfaa isaaniis waliin mari'annaa aga sagantaa keenya xumuraatti nu wal ijjiin turaasin hin jenne. Doktor Kabiraa sooshaal miidiyaa tuunta miidiyaalee hedduu irratti ergii gara Wallagga deemtanii achi deebitanii. Waan baay'ee nu barsiistanii waan baay'ee isin irraa barannee qabsaa'ota achi keessaa ba'anii hayyoota achi keessaa ba'anii abbootii amantaa achi keessaa ba'anii har'a garuu namoonni achi keessaa ba'an qe'ee kana keessaa ba'an qabsoodhuma kana warri geggeessanii yeroo isaan kana karaa deddeeman agarra walitti dhufanii hin beekan yeroo Oromoon tokkummaa barbaadutti tokkummaa waaqayyoonis hin barbaada namnis hin barbaada tokko ta'a ittiin jechaa jirutti dhaaba adda addaa keessa dhaaba bibixxilatanii qofa qofaa addaan deddeemaa jiru. Warroota kana akka abbootii amantaatti walitti fiduudhaaf walitti araarsuudhaaf wanti isin hojjettan jiraa doktor? Egaa formaalis informaaliidha kun ammaa jalqabee miti. Jalqaba bara see jalqabaa adda bilisummaa Oromoo keessatti gargar ba'iinsi guddaan ta'e ani yeroo sanaa Evangelical Lutheran Church in America keessaan hojjedhaa walgayii tokko Virginia Washington non Washington DC Virginia to isolated the epic for percentage
namoonni kun akkasaa walitti dhufaniif. Inni kun walgahiisa jalqabaa, walgahiisa dhoksaadhaa. Yeroo sana egaa Dr. Diimaa Nagoofaa, Obbo Leencoo Lataafaa, Aadde Warqee Bultoo akkasumas immoo qaama Asmaraa ture, qaama Obbo Daawud Ibsaafaa, qaama Obbo Galaasaa Dilboofaa kanas dabalatee yaalii godhee organizeeshinii keenyaan faayinaansi godhee iddoos qopheessee waan akkasii yaaliin ture. Yaaliin sun egaa achii jalqabee dhugaa baay'ee adeemaa ture. Sana booddee egaa yaaliin sunis akka nuyi yaanneef akka nuyi feenetti galma hin geenye gargar caccabuutti ka'e. Achirraa jalqabu iyyuu malee isa booddees immoo erga jijjiiramni kun dhufee booddee namoonni akka isaan walitti qabaman. Jijjiiramni kun erga dhufee mootummaan jijjiiramee Dr. Abiyyis erga aangoo qabatanii as yeroon kun yeroo itti Oromoon walitti qabame utubaa tokko ta'ee as gaanfa Afrikaa irratti utubaa guddaa ta'ee gaanfa Afrikaa irratti akka inni dhaabatu hawwiin kun. Oromoo guutuun Wallagga Duwwaatuu hin taane Dirree Dawaadhaa kaasee hamma Dambidoollootti, Salaalee kaasee hamma Mooyyaaleetti Oromoon jiru hundinuu tokko ta'ee, Walloo hamma Wallaggaatti tokko ta'ee utubaa guddaa yoo ta'ee Itoophiyaa miti Horn of Afrikaa guutuudhaaf utubaa ta'a. Oromoon hin tasgabbeessaa, hin dimookiraateessaa, hin araarsaa, nagaa buusaa, gaaddisa guddaa ta'a kan jedhu gamasiis gamanaas akka namoonni walitti dhufanii ititanii tokko ta'anii biyyoota kan biraadhaafis fakkeenya taanuun hawwa. Kadhadhas, gorsas, yaalas hamma humna kooti. Namoonni egaa seenaa baay'ee keessa waan darbanii fi walii wajjiniin imala siyaasaa bara dheeraa adeeman kana keessatti wal madeessuun, wal gaddisiisuun, wal shakkuun, wal haaluun, wal ganuun baay'ee isaan gidduu waan turee fi seenaan kun kan isaaniiti malee kan uummata Oromoo hundumaa miti. Garuu hooggantoota siyaasaa bira darbee uummattoota gidduu galee namoota gandaan, naannoodhaan, amantaadhaan, ilaalcha siyaasaatiin, aayidiyooloojii adda addaatiin yeroo wal qoodumsi dhufu immoo nama gaddisiisa. Kun utuu ta'uudhaa baatee kunii garaagarummaan kunii fi gargar caccabuun kunii namootuma siyaasa geggeessan biratti daanga'ame uummatichi garuu aadaasaa, nyaatasaa, afoolasaa, afaansaa, aartiisaa waliin guddifate dagaagee Horn of Afrikaa dhaabatu gaaddisa ta'e. Isa kana ani kanan hawwu akkuma sila jette immoo naannoo lixaarraa sababa haala adda addaatiin seenaa adda addaatiin namoonni baay'een keessaa burquu danda'a. Hooggantoonni baay'een keessaa burqaniiru. Hooggantoonni kun garuu hooggantoota lixaa yookiin immoo hooggantoota Wallaggaa ofiin jedhanii hin beekan. Hooggantootuma Oromooti. Warri baharraa ka'anis hooggantoota bahaa, hooggantoota Harargee yookiin hooggantoota Arsii, hooggana Baalee kan ofiin jedhan hin jiru seenaa Oromoo keessatti. Seenaa Oromoo keessatti hoogganni margu hundinuu hooggana Oromooti. Oromoo bira darbeemmoo Itoophiyaadhaa fi gumaacha achi bira darbeemmoo jijjiirama fida Afrikaa irratti. Kanaaf akka kana akka ta'uudha kanan hawwu. Wallagga keessaa garuu seenaa achi keessa ture seenaan bara Minilik dhufee haala ture irraa kan ka'e Onesmoos Nasiibfaa irraa kan ka'e muuvmentii bara sana ture irraa kan ka'e seenaan addaa uumame haala addaa mijate beektonnii fi hooggantoonni baay'een keessaa burquudhaaf marguu danda'an. Isa kana kanan beeku. Ayyee hedduu galatoomaa Dr. Ibsaa Ballaa nuulaattanii. Namoonni tokko tokko immoo lubni Dr. Gammachiis luba ta'uurra utuu nama politikaa ta'anii nama siyaasaa ta'anii baay'ee isaaniif milkaa'aa fi saksesfuulii ta'uu isin jedhu mee maal jettu irratti? Ani siyaasa baay'een jibba. Siyaasa keessatti shakkii baay'eetu jira. Mala baay'eetu jira. Shakkii baay'ee, mala baay'ee, tooftaa baay'ee. Fakkeessuu baay'ee waan keessa jiruu fi ani hin danda'us akkasii ani nama amantiiti. Sagaleen lallabaa sagalee itti namanaa, dubbii waaqayyoon lallabaa dubbii waaqayyoo itti namanaa. Kanaaf nama amantii malee siyaasa keessa immoo shakkii baay'eetu jira. Mala baay'ee fakkeessuu baay'ee dandeetti addaa gara. Political art inni jedhamu dandeetti addaati. Namoonni kanaaf uumaman jiru. Namoonni kanaaf dibaman kennaasaa qaban jiru. Namoota siyaasaa kanatti immoo siqee gorsuu, jajjabeessuu,
yeroo barbaachisu ifachuu, yeroo barbaachisu kadhachuu fi isa kana kanan jaalladhu malee nama siyaasaa ta'uun hin barbaadu. Kana gaa bu'afta. Ulfaadda Doktor. Lubni Doktor Gammachiis yeroo baay'ee yeroo itti sagalee Waaqayyoo barsiisanii jireenya uummata Oromootii wajjin wal qabsiisanii ibsu kan ammoo namoonni baay'een irratti hin jaallatu. Mee sagaleen Waaqayyoo wangeelli kun waa'ee mirga dhala ilma namaa kana akkamitti wal qabata? Sagaleen Waaqayyoo uummata Oromoo wajjiniin akkasumas immoo mirga ilma namaa wajjiniin baay'ee iddootti wal fakkaatu qaba. Sabni Oromoos immoo saba Waaqayyooti. Baay'ee kananni argi Oromiyaa keessa yeroo hin deemu walga'iin kadhannaadhaan jalqabee kadhannaadhaan xumuramuun eebbaan cidii kan eebbaati du'i gaafa du'aa gaafa waraanaa. Gaafa mootummaan muudamu, gaafa namni rakkatu, waan hundumaa waaqaa wajjiniin, ayyaana waaqaa wajjiniin wal agarsiisa. Wangeellis gaafa dhufee, uummata Oromoo dhufee, Oromootti dhufee lallabame, wal fudhate, walitti gale. Tawraarii Dibaabaa Bakaree warra Bakaree keessaa bulchaa ta'anii gara Najjootti, gara Boojjiitti kan ergaman lixa Oromiyaa kana kan bushaan naqamte irraa dhufanii. Isaan yeroo achi taa'anii Onesmoos faa dhufanii hawwiin isaanii waan tokko akka ture ibsanii Onesmoos fa'i. Amantaa nuyi barbaannu amantaa garbichaa fi gooftaa walqixxee godhu barbaanna. Amantii garbaa fi gooftaa walqixxee godhu barbaanna. Isa kanaa fi Onesmoos nasiif faa dhufu. Onesmoos mataan isaa seenaan maqaa isaatti macaafa Filimoonaa irraa Onesmoos jechuun garbicha kan ture garbicha Filimoonaan. Namicha sana garbicha fudhatee Onesmoos mana hidhaa keessatti Phaawulosii wajjin wal arganii Phaawulos wangeela lallabee fi achitti amanaa ta'ee sana booddee gaafa deebi'u xalayaa barreessa Phaawulos Filimoonaa har'aa qabdee Onesmoosiin akka qabichaatti kan ilaalle akka obboleessa jaallatamaatti malee amantiin wangeelaa sirna garbummaa. Walqixxummaatti jijjiira otoo hin taane obbolummaatti jijjiira. Obbolummaan walqixxummaa iyyuu caala. Akka namoonni obbolummaadhaan waliin jiraatan godha. Isa kana egaa wangeela jechuun sirna Onesmoos keessa. Wangeela jechuun namoota akka Musee kaasanii sirna Faraon isa saba Israa'el waggaa 400 gabrummaa keessatti qabee bilisa baasu. Isaayyaas faa, Ermiyaas faa, Daani'eel faa, Isqeel faa, ergaa raajummaatiin humna mootummaa Baabiloon diiganii obbolummaatti, walqixxummaatti, bilisummaatti saba sana kan fidan. Amma egaa yeroo Onesmoos faa wangeela kana fidanii dhufanii baay'ee rakkatti fuudhanii biyya Oromootti galuudhaaf. Yeroo sana Miniliktu, mootummaa Minilik, isa dura immoo mootummaa Saalasillaasee danqaa ta'e. Mootummaan Saalasillaasee, mootummaan Minilik. Maaliif dhaqqaa ta'ee jarbiin ilmaan namootaa akka garbichaatti gurguru turan. Sleef tireedii keessatti kan beekamu Abisiiniyaan seenaa guddaadhaan beekamu baay'ee nama baay'eetu garbummaatti gurguramu. Gara bahaatti, Iraanitti, Indiyaatti gurgurameera Oromoo. Uummattoonni kibba. Yeroo sanaa namni tokko iyyuu maal jedhaa bara mooticha Saalasillaasee. Saalasillaaseen Firaankii Baransitaayi. Miliyoona 30 saanduqa isaa keessaa qaba ture waan ittiin godhuu hin beeku ture. Sana hundumaa kan inni argate ilmoo namaa gurguru. Onesmoos faagaa isa kanaa morman. Isa kana waan mormaniif dubbii Waaqayyoon isaan baatanis isa kanaa waan mormuuf ari'ame egaa. Baay'ee kan sitiin kun wangeela sana yeroo fidatanii dhufan Minilik faan jedhanii egaa si'a sadii erga yaalanii booddee gaafa inni biyyatti gashuu daarii dhaqaa daarii biyya lafa warri. Saaqni jedhamu warri waa tokkotti hin amanne warri waa tokko hin beekne warri gaallaa wanta akkasii lafa isaan jiran dhaqaa jirtu boordaritti erge. Naqamteen gimbii akka asii ol hin ceene boorana Gujii akka asii ol hin ceene yoo baay'ee baay'ate shaashamanni akka asii ol hin darbu gara kaabaatiin immoo Adwaatti erge. Iddoo kana hundumaatti ergee achitti gaafa irratti yoonii dhaqanii hojii jalqaban. Mana barumsaa dhaaban, kiliinikii dhaaban, wangeela lallaban, inni achi barate yaa'ee dhufee yuunivarsiitii masaa dhaaban keessa dhufee namni dubbisaa dhufee gaaffii kaasee isa barate kanatu dhufee gaaffii kaasee ija bane jechuudha wangeela.
kurabani samubani adunyati barresutike taba tabeti folmutike kuniga sena malazinawi fakana sena risayet fakana sena nubidencho fakana sena nububaru fakana kibarra kabarra mutmati sun akakanati orikalimu protestinuma muslim rankanke akakanat ufe inikun sena gudda qaba wangeli yesus kristos romo gidutilalla bemusa sena gudda qaba afansa gudisurak inumasa of persisuna annama kittele jechu kesumammo motumman wor bakare yerosana bet mengistinin nakamte dajjazmach gebre egziabhe kenjeremen kumsan isan nun matina akonko wallaga kadufani isan warmana dajjazmach gebre egziaberi dajjazmach gebre egziaber biyebushu lamatanitu kanaf malamutuma in nakamte injuru achikeset hatipos kenjin gutte achikeset kanaf sinas naraga isaniga warra urumma sanibeku senas anibeku afan sanibeku otebula afalman bartoko warmana dajjazmach gebre egziaber gifti gudod the first lady of wallaga antran gifti hagitu sana kokoti otebulan urumu kumte trit gute adisabatta siol gafania ekufu isani gifti wallaga wanta ani first lady of wallaga wanta ani balbalik inchuka balbali masara minilik barasana mohaile sallasi biyebush isangaru karabal balai ngelo ledi ote bula kesata ani rufan janway gadibani minnow rso degmo kagabere mahal min isarallu zalem nikkematallu kenya makakkal andu aidallu rso jenna sari gin kagabereoche makakkal andu de maritaachin kibraachin izbaachin mabtaachin tagaftwal jarri akkanat dubbatan biyasaniti falmatan tuachi keso enansa la kesa buq sanaskan wujjete chi ismos fakde fakda manborumsa manaqoricha walda kristiana enuma ofiti falmu biyo ofiti falmu senasa na tugargar cecebe ga mabarakana gattinna nibul iddot debiut irrajira kananje unqaba ulfina sanat debiut irrajira urumon ummata kabajama ummata kabajabe ummata safube ummata tokuma qab ummata dugudaje wan gudda wajjechu kandendem samusa senasa gudda wantiti kot barakala cecebe gergal cecebe walqomate wali qoti gerg bachousa sirimi sadarka gudda sadarka biye hoggal sadarka adunya hoggal sadarka araro hoggalu diplomasi hoggaluti olufut irrajira mirsa orqalbinsa yadisa gersanat olufut irrajira injetumana heddu galatoma doktor gamachis da foto ta dagge foto ta kenya kukesum man kenya ra doktor luba gamachisi biya magala atlanta ra america rati skype dani saganta kenya tumu jala gege nyi ra gafi lamadu watuna ave kabramo sini doktor hayu hayura hayu oromo kesa nama media heddu ummata oromo tif ummata kanaf gumacheda me sagalen waqayyo fi sagalen ummata chu qurfama ta u kesa ti median shora akami qaba kamiti nu fipsitu bae kan sidinku ummata gudda managu dabu media rankan ka e minority fakkata biye kiyetis minority shetindo fakkata malifi warikan media sodduma digdama nungeyinyu radio dan social media dan internet dan television dan ofijarani walijarani saganta qindesani camera qindesani wujjetu bae kan sidinku qawwe chala ilmanne muta senar rahar dabam sisu kandendu camera cameran fulake senake sagaleke yoga divase adunya kanarra namammake go wanin jire fakka yo camera ni fi sagale warabdun
sagalee kee fi imeejii kee lafa kanarraa dhabamsiisee qawwee caalaa lafa kanarraa dhabamta. Kanaaf har'a sabni keenya hin qabu kana. Rakkina guddaadhaan tajaajila biyya keenya. Televizhinii immoo ayoo fudhatte rakkina guddaadhaan, aarsaa guddaadhaan horii baay'een itti dhangalaasa, qabeenya baay'een itti dhangalaasa, yeroo baay'een itti dhangalaasa. LTV yoo fudhatte qabeenya baay'eetu itti dhangala'a. Amma kana iyyuu ta'ee gabaa keessatti galee dorgomee of ijaaree qabeenya horatee guddatee miila isaa lamaan lafa dhaabachuudhaa fi humna baay'ee hin qabu. Warri kaan waan salphaadhaan ispoonsar walu. Biizinasiin biyya sanaa harka keenya hin jiru. Qabeenyi biyya sanaa baay'een isaa harka keenya hin jiru. Nu harka hin galle. Ganaa hin ijaaramne biyyi keenya. Ganaa dinagdee keessa hin galle namoonni keenya. Kanaafi miidiyaa hin qabnu. Isuma qabnu iyyuummoo wal harkatti jajjabeessuu caalaa wal harkatti duulaa oolla. Baay'ee utuu akka duulaatii fi lammata maqaasaas ol hin kaaftu. Jireenya mataa kootiin jiraadhaa, qabeenya mataa kootiin horadhaa, hojii mataa kootiin hojjetadhaa jettee akka itti manatti galtu kan si godhu duula baay'eetu jira. Utuu beekus utuu hin beeknis ijaaramee sitti duulaa dadhabsiisuu yaalaa, maqaa si balleessuu yaalaa, maqaa si xureessuu yaalaa, amalee si tuquu yaalaa, sirkaa diiguu yaalaa hojii. Kana hundumaa bira darbitee garuu adaraa waaqayyoo sitti kenne, ba'aa waaqayyoo sitti kenne yeroo hojjettu immoo itti gammadda. Kanaaf LTV, Mo'aa TV, Evangelical TV dhaabuudhaan namoota baay'ee qacaruudhaan bildingii guddaa Finfinnee keessatti bituudhaan irratti hojjadhee qabeenya guddaa irratti dhangalaasee haa ta'u iyyuu malee garuu kan na gammachiisu atleast uummata keenya achi butuu, sagalee uummata keenyaa gadi baasuu, fuula saba keenyaa gadi baasuu jirra jechuudhaa fi nu dandeessiseera. Jirra itti jabaataa adeemnaa, abdiin kutannu, yoo yaadi keenya bal'ifannee, hafuura moo'aa, yaada moo'aa, miira moo'aa of keessa galchinee walitti dhuunfannaa, wal jajjabeessuu, wal qeequu, wal tumsuun yoo jiraate immoo fagoo keenya jedheen yaada haptaamu atis akka guddaa hojjetu kun nan arga. Galatoomaa Dr. Ulfaadha. Mee jireenya gadhiisummaa miidiyaa hawaasaa kana keessatti akkuma isin amma jettanii namoota hedduu jira, namarratti warra duulantu jira, nama warra xiqqeessan, nama warra haamilee namaa warra buusanii namoota kana akka sagalee waaqayyootti, akka nama waaqayyootti akkamittiin gorsitu? Arrabsituun yeroo hundumaa jiru inni jalqabaa Gooftaa Yesuus Kiristoos fannoo qaraanii irratti fannifamee namni qulqulluun, namni xuraawummaa tokko hin qabne, namni yakka tokko hin qabne ilmaan namootaatiif dhufe garafanii, qullaa hambisanii, arrabsanii, itti tufanii, salphisanii fannoo qaraanii irratti fannisan. Achirratti fannifameetu waan godhan hin beekaniitii dhiisiif jedhee abbaasaa kadhate. Warri si arrabsan kun baay'een isaanii waan godhan hin beekan. Akka isaaniif hojjettu, akka isaaniif dhamaatu, akka isaaniif joortu, akka isaaniif boossu, akka isaaniif dafqitu hin beekan. Kanaaf sobduudhaa, gantuudhaa, hattuudhaa, xuraa'aadhaa waan meeqa siin jechaa oolu. Akka isaaniif ootu garuu hin beekan, dhuguma hin beekan. Wallaalummaadha kan akkas isaan godhu. Wallaalummaarraan kan ka'e sitti duudhu, maqaa si balleessu, maqaa si xureessu, si dadhabsiisu, humna si buusu waan hin beekneef. Warri kaan immoo beeku. Maaliif akkati adeemaa jirtu beeku? Eessa akkati adeemaa jirtu beeku? Kanaaf mogoleessi jalaa gatu. Maaliif kaayyoo ati adeemtuuf kaayyoo isaan itti adeemaniif faallaadha. Sitti duudhu, si arrabsu ijaaramanii. Mooraalii kee tuquu barbaadu. Kanaaf isa wal'aanee si arrabsus, isa beekaa si arrabsus dhiisaa kaayyoo waaqayyo fuuldura kee kaa'e ilaalaa gara fuulduraatti adeemu hin qabnu. Nuyi uummata rakkataadha, uummata rakkateedha,
umata gabrume umata wan bai e dabe umata gudda da umata senansa dinkisisa horn of africa kana ratti baban dabe iddo misoma afto iddo qillensa gari iddo bishan gari iddo gara gari iddo nyata gari iddo albuda gari qabata na bonike wagga dibba ja dibba torba dura ijarani biye ijarani ada ijarani warana ijarani sirna ijarani amma gondarit bushani amma mombasa tibushani ummata kasike san alal ummata kana tuga gaccacabe mirisa senansa samusa amulensa gaccacabe gattike fami ummata kana tuge biye ijarama ja Martin Luther King fa yeroo lulan kalitti lulatur lu bukalitti guraraature guracha Malcolm X biya Amerika kesatti kanajjeese guracha Nelson Mandela yeroo ni hiikame baa'ee kanitti guraraature guracha erga hiikame booddee mee mundi Mandela jedhu ilaalu waggaa arfan biyya Bushii sana keessa as gidiraa isa agarsiise guracha maaliif waan godhan hin beekan arras kan nu mormu baay'eedha kan nu dadhabsiisu baay'eedha sooshaal miidiyaan kun immoo gadhiisiidha ammayyuu garuu kanan kadhadhu namoonni gara bishinaatti dhufu tura jira sooshaal miidiyaan kun poozitiiv moobilaizeeshiniidhaaf itti waa'ee ba'uu dandeenya amma yeroo koroonaa kana wal hidhaamuudhaaf wal jajjabeessuudhaaf hin ta'u yeroo dinagdee wal ijaaranii waa nagaduudhaaf wal ijaaranii kaampanii banuudhaaf wali jarani business wali utubuda wali jarani business wali promote gochuda inta irra barachuda inta mana barumsat social media abba barbade youtube university da youtube ra gattese jalama me why investment in barada wede why finance why real estate why interior decoration why khara ijaru why manajaru why kulkulum manan barade wede jumala jumasadi undivided guyya guyya saati lama lama saati tokko tokko waan barbaadu yoo irraa nan baradha jettee hamma nama digirii fudhatee caalaa waan baay'ee irraa barachuu dandeessa qalbii keetii suuta itti sooshaal miidiyaa garuu waanuma adda addaatiif yoo itti baane yeroo keenya isin balleessina walis hin balleessina gadhiisummaan sun gara bishinaatti hadhufu jedhaa uummanni keenya gara gaariitti hadhufu warri nutti duulan warri nu arrabsan waan hojjetan hin beekan waaqayyo isaanii fadhiisu baay'ee isaan jaallannaa inchi tokko kaayyoo keenya irraa booddeetti nuun deebisu waaqayyoo tajaajilu saba keenya tajaajilu ummata keenya jaallachuu itti fufnaa waaqayyoommoo shakkii tokko malee ifa guddaatti nu baasa saba keenya ifa guddaatti baasa gaara guddaatti baasa ani kana shakkiin qabu gara bishinaatti fufnaa ummata kakuu qabudhaa ummata waaqatti amanuudhaa ummata nagaa jaallatudhaa ummata guddummaa qabudhaa ummata beektota qabudhaa waaqayyoo guddaatti nu baasa jedheen amanaa baay'ee naa ulfaadhu qabdaa Dooktor Ares hedduun isin galateeffadha qaanqee ishee biratti kabajaa jaalala ulfina guddaa qabdu hojii isin hojjechaa jirtanii hojii dhumma yoo hojjechuu baattaniyyuu sagalee waaqayyoo bakkoota hedduu addunyaarra deemtanii lallabdu maqaadhuma namni gammachiis jedhu tokko faranjii fuuldura dhaabbatee sagalee waaqayyoo lallabuun yoo anaaf na boonsa namni gammachiis jedhu tokko addunyaarra olii gaddeemee hojii waaqayyoo hojjechuu mataansa anaaf kabajaa guddaa kenna maqichi eenyu akka ta'e ibsa waan ta'eef jechuu kooti warrooti isin xiqqeessa hunuma garraa maqaa isin duwwaa miti warroota waa hojjetan kan hin xiqqeessu sagaleen isaanii hedduudha warri nama xiqqeessu kun qophaa'anii dhufu waan ta'eefi garuu kan isaan caalaa immoo nama kabajuu jaallatu immoo sagaleen isaanii dhaga'amu warri kun hin wacu waan ta'eef sagalee isaaniitu baay'ee dhaga'ama isaaniin dhiisanii hojii hojjechuun bareedaadha akkuma sila jettan yuutuubii keessaa hamma wal arrabsan namni taa'e waan baay'ee barata sanaaf anis fakkeenya tokko kino qaanqee shoo kan amma hojjedha istiidiyoon amma hojjedhu kana ofii waraabee iditii godhu kana yuunivarsiitii deemee hin baranne yuutuubii irraa hin baranne akka kana waan baay'ee irraa barachuu dandeenya beeka biraa ammoo yeroo darbe kaambiriij akka daami iskuuliin sun kan keessa dooktor. Welcome to Cambridge Academy, Ethiopia, a brand new school situated in the CMC district of Addis Ababa, is housed in state-of-the-art facilities.
The school is based on the Cambridge International Curriculum, a world-renowned curriculum that comes originally from Cambridge University in England. The curriculum's going to be focused on project-based learning. We're going to be focusing on 21st-style century skills, critical thinking, communication, creativity, and collaboration through our students. Of course, the math and the science and the engineering, but also the skills of collaboration and working with each other. Come and join us at Cambridge Academy. Registrations and enrolments are now open, and come and see our exquisite facilities. We look forward to seeing you in the school year, September 2020. Eyyakan kauti arte eboa kriyotin institusioni guddaa dhaqaba kriyonaaf kenne ijaaree fitee amma galmii jalqaba hin jiru. Ijoollee xixiqqoo barsiisa. Eeyyee amri jalqabanii keejiidha kaasee hamma kolleejiitti warra Cambridge University warra Brigham University hojjennu kaampasii guddaadha kutaa 200 ol qaba. Hektaara sadii walirratti ijaaramee jira. Bildingii guddaadha baay'ee, investimentii guddaadha. Amma gaa yoo waaqayyo jedhee koronaa kana nurraa qulqulleessee fulbaan irratti hin jalqabaa. Korreen galmii jalqabneerra. Farnish gochuu ijoollee galmeessuutti kaaneerra. Biyya sana keessatti piraayveet iskuuloota jiran keessaa gaa tokko hamma shaniitti warra waamamu keessaatti gala. Guutummaadhuma Itoophiyaa keessatti. Baay'ee injifannoo guddaadha. Qabsoo bara dheeraa booddeen bira ga'e. Kanaaf uummati keenya magaalaa Finfinnee keessa jiraatanii ijoollee isaanii dhufanii koronaan ergii darbee booddee galmeessisu achitti gargaaramu tajaajila argachuu hin danda'u. Egaa yuunivarsiitii isin biratti namni barate muummicha ministeeraa isin ta'a doktora isin ta'a hedduu argaa jirra. Egaa ijoolleen biyya jiranii carraa guddaa qabu. Kabiraan maal fa'aa hojjettu doktora biyya keessatti? Biyya keessatti egaa waan baay'eedha akkuma nama jedhee mana barumsaa shaashamanni mana barumsaa bareedaa jira. Liistaar akkaadaamiidhaan keejii kaasee amma kutaa 12tti amma achi ijoolleen baay'ee ba'anii meedikaal dooktarii duwwaa 18 kan achi keessa dooktaroota duwwaa injiinaroonni hedduudha. Profeeshinaaloonni hedduudha. Baay'ee burqisiisaa jira manni barumsaa sun. Dirree kubbaattis immoo riihii sanatti olmos tokkoffaadha. Kolleejii jiraa. Kolleejii keenya egaa olmos sammuu gara mana 20 olii barsiisee maastarsiidhaanis biyyeedhaanis federaalii kaasee hamma Gaambeellaatti kan yuunivarsiitiin Oromiyaa keessa baay'ee isaanii. Itti dabalee Cambridge Academy haaraanuu jira. Itti dabalee biyya sadanii biraa NTV Evangelical Mo'a. Itti dabalee tuur kaampanii jira. Tuur kaampanii kana konkolaachisaan tokko tokkotti irratti meeshaa isa gammachiisa ba konkolaachisaan koo. Yeroo ammaa makiinaa nama kireeffatan ture yeroo biyya lafa. Maa kireeffatuu isin maalii kan barbaadan keessanii hin bitata tajaajilaa. Karaa biyya keenya baay'ee mi'aadha. Afur gochuun danda'u jiran. Maaliif kaampanii mataa keessanii akkamittiin balbaa inaan sinsila namaa jennee tokkoffaa lafa ciccisaa koo hojjetu tokko guubbii tokko dhufee naamkiin irratti natti agarsiisa akkasii yoo danda'anii tuur kaampanii banamuu danda'an. Haa ta'u jalqabee faayinaansii isaatti kennee hin jalqabee konkolaataa hundumaa dubaayii agarsiisa isuma sun agarsiisa amma tuur kaampanii qabu oolsiisin tuur kaampanii jedhamu. Yeroo dhiyootti waa'ee ba'a. Yeroo biyya alaa jira jiru kiraayii kennamee galmee galcha yeroo darbe yeroo Afrikaan jennee pirezidaantii kaakamee fayyadu waa'ee baala makiinaa keenya kanaaf turre kaakamanii qabna. Makiinaa meeqa qaba? Gara makiinaa tootaalii gara makiinaa 17 kan nuyi qabnu kanaaf garuu dedikeetid goonee kiraayii naannaa. Namoonni baay'een itti waa'ee bahuu biyya Ameerikaa irraas biyya Awurooppaa irraas kan dhufanii Oromoonni tokko tokkos Oromoonni keenya yeroo dhufan isaatti waa'ee bahuu amma seenaa namni tokko dhiyoo kana fudhatee mandiirra ba'ee beekiirra ba'ee gidaamiirra ba'ee naanna'ee ture iddoo kana.
anis gafan dufa cuma fudda ka na yada cistan yuwan yero darbe ram fadde ko to jira isin ko macan ture community na raga isini fi obbo shimallisini gero gara dia wor oromiya de entan sana unduma de entani begin nan ne begin malisin gode sudani tinukuntam boy chantule obbo bakale in fase to be juar fa ojinna kan isani sindanne isini sindanne mal begin kunin cittemo nutti mali chantule vai ke sirin ko sagatchi imala gababa imalu guya to ko tiyen bay yero mana mana bay guya to ko nan jiran garu tuma demnu no na jobulla tuma jedamu na kamte bulla tuma jedamu shamu bulla tuma jedamu guya sham warri mandi du hani turan yero nu ina jojulu warri mandi du bani mormannu cita male tu mandi ngai nin de bitan jedani garu ba ko te be tu warri motu ma sagal tabai basu ariti bai andemo jira guddaan andeemu gara makiinaa digdama soddomaa tudde walii wajjin dirrisaa qophee baay'ee barbaadaa beekii dhaqu baay'een barbaadaa kanaaf bulchaa oromiyaa duwwaatuun ta'een bulchaa guutummaadhuma beekii wajjin hin deemna kaa obbo Habtaamuu Habtaamuu lama wajjin hin deemna jila gurree gaaf tokko. Gaafa waaqayyo jedhaa noo nan koomadde ture maal. Utum begin cinnemo bula jere bula atom sa titi bula ture eddu ulfada doctor bayen sin galate fada kabaja guddan sin qaba ummata ke nyawano jicha jirtan kana itinu jabada mer gadu ma qabdan ummata romotif biya ke sa biya la worra jere nefi yero brase mohala barba ci sarati walin no ne mari anna erga ummata romotif qabdan ummali ke nya barabai e qabsaya barabai e tabayera barabai e ibera gara ibera hala ibera sirna ibera sena ibera asgera kanaf garansa kufun ranju abdi putachun ranju waqayyon amanu dadabun ranju sawbi kanati fi sawbi asgeyu fi tumura tumura mi nexu turaja imana ke satti manabun salban dalma manabani gaun mo salbanti attenti turra imana kenya kanjeru tokof kan ifamuti motuba qobasanu tumun dandu morbitoni qobasanu tumun dandali noni bosono jiran qobasanu tumun dandali bari negeden qobanu tumun dandali walitti fide namundu tu walitti fide ana duwa kan ko duwa tun jedi walitti fide walitti gumache walitti dangalase tumuratti gode tumura barida akka gudannu of bira dabarsine obboloota keenyaaf biyya keenyaaf saba keenyaaf akka yaadnu isa kana duwwaan kadhannaa kadhadha keessumaa warra dirree siyaasaa keessatti socho'aniif warra hooggananiif warra dhamaaniif akka kanatti xumura sahaa bareechannu finishingii sahaa bareechannu kan jiru maaliifi lafee nama baay'eetu keessa jira dhiiga nama baay'ee dafqa nama baay'ee boo'icha nama baay'eetu keessa jira guutummaa oromiyaa keessa namoota babbareedo seenaan isaanii maatiin isaanii jireenyi isaanii maqaan isaanii beekumsi isaanii bifti isaanii babbareedo hedduu keessatti dhabne waan ta'eef isaaniin gara booddeetti yaadachaa kollektiivlii inni isaan gumaachan kun walitti dhangala'ee xumura bareedaa goone akka oromootti akka oromiyaatti gad dhaabanne ummattoota kan biraa wajjiniin hariiroo bareedaa uummanne gumaachinee gumaachas fudhanne biyya saba nama mootummaa cimaa akka taanuuf walaa gargaaruun jedha akka wal jalaan balleessine isa kanaa kana booddee walii wajjiniin immoo guddina dinagdee badhaadhummaa dinagdee bilisummaa sammuu bilisummaa miiraa bilisummaa mirgaatti akka galu waaqayyoo warratti jiran hundumaa karaa hundumaa hamiir keessu sammuu keenya walitti nuuf haa qabu tokkummaa keenya walitti nuuf haa qabu xumura keenya nuuf haa bareechu nuu bareechamu xumura keenya nuuf haa bareechu jedhaa baay'ee ulfaatu carraanaa kenniteef Habtaamuu. Ayyee daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa keenyaa irraa wajjin gaaffiif deebii asumarratti xumurre irraa Dooktor Gammachiis waaqayyoo isin haa eebbisu yeroo gaarii qabaadha guyyaa biraa walitti deebina ulfaadha.